Itoophiyaa gara biyya fakkeenya badhaadhaa. Badhaadhina filachuun misooma nageenya dimokiraasii fi obbolummaa sabdaneessa mirkaneessu. Badhaadhina filachuun badhaadhina hunda galeessa gonfachuudha. Badhaadhina filadhaa mallattoon keenya bissii yookiin najoo qamadiiti. Filannoon keenya yoomuu maatee badhaadhina. Filannoon keenya yoomuu maatee badhaadhina. Filannoon keenya yoomuu maatee badhaadhina. Itoophiyaa gara biyya fakkeenya badhaadhaa. Badhaadhina filachuun misooma nageenya dimokiraasii fi obbolummaa sabdaneessa mirkaneessu. Badhaadhina filachuun badhaadhina hunda galeessa gonfachuudha. Badhaadhina filadhaa mallattoon keenya bissii yookiin najoo qamadiiti. Filannoon keenya yoomuu maatee badhaadhina. Filannoon keenya yoomuu maatee badhaadhina. Filannoon keenya yoomuu maatee badhaadhina. Itoophiyaa gara biyya fakkeenya badhaadhaa.